Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala habibina rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Obboleen Islaamaa, salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Obboleen kiyya kabajamuuf qaalii. Duroo irratti wanti nuti beekuu qabnu baatii Ramadaanaa dalagaalee haaree fiddee dhuftu hin qabdu. Dalaguma duraan jiru san siif baay'isti malee. Dalagaalee Ramadaanaa keessaa kan duraa soomana keenya tiiyfachuudha. Ammas guyyaan soomana qabnuu fi guyyaan soomana hin qabne akka tokko hin taane. Maa laa ya'nii fi waan Rabbiin hin jaallanne cufa irraa fagaadhu. Hojiilee Ramadaanaa keessaa kan lammaffaadhaa salaata jamaa'aa irratti tiiyfachuudha. Waan nama rifachiisu namni gariin ji'a Ramadaanaa guyyaa guutuu rafaa oolee salaata dabarsa. Garuu wanni beekuu qabnu obboleeyyan, salaanni arkaana Islaamaa keessaa lammaffaadha, Ramadaanni garuu afraffaa. Dalagaalee Ramadaana keessa dalagaman keessaa kan sadaffaadhaa taraawiihaa fi salaatul leyli. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam hadiisa keessatti maal ja'an? Man qaama Ramadaana iimaanan wahtisaaban ghufira lahu maa taqaddama min dhanbih. Namni baatii Ramadaanaa haala Rabbitti amanaa taheen akkasuma sawaaba isaa Rabbi irratti hisaabbataa taheen leylii kan dhaabbatu tahe, ghufira lahu maa taqaddama min dhanbih, diliileen isaa ka achi dura jiru hundinuu Rabbii ni dhiisaaf jedha Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Akkasuma dalagaa Ramadaanaa keessaa kan afraffaa salaata sunnaa, zikrii fi salawaata jabaachuu. Hojiilee Ramadaanaa keessaa tan shanaffaadhaa sadaqaa heddummeeffachuudha. Hadiisa Imaamul Bukhaariin odeessu keessatti Ibnu Abbaas maal ja'a? Ergamaan Rabbii sallallahu aleyhi wa sallam hedduu nama arjaadha je'e. Keessaafuu ji'a Ramadaanaa akkaan arjaadha. Ammaas Ergamaan Rabbii sallallahu aleyhi wa sallam maal ja'a? Namni nama soomanaan oole tokko fursiise galata namticha fursiisee san argata osoo irraa hin hir'anne ja'a Ergamaan Rabbii sallallahu aleyhi wa sallam. Dalagaalee Ramadaanaa keessaa dalagaan jahaffaa suxuura nyaachuu takkaa ammoo hiraabbachuudha. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam hadiisa sahiha ta'e keessa maal jedhan? Tasahharuu fa inna fi suhuuri baraka. Hiraabbadhaa, hiraabbachuu keessa barakaa jira jedhan. Ammas dalagaalee Ramadaanaa keessaa kan torbaffaa du'aa'ii heddummeessuudha. Keessaafuu yeroo hiraabaatii fi yeroo furaa. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam akka jedhanitti, lissaa'imi 'inda fixrihi da'watun maa turad. Nama soomana qabuuf du'aa'ii takkaa jira yeroo furaa du'aa'ii san Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa kan deebise. Tanaafuu obboleeyyan kiyya, hadaraa wanni isin dhaammannu yeroo kabajamtuu fi yeroo qaalii du'aa'iin qeebalamtu tana keessatti jama'aa dhiphaan du'aa'ii teessan hin dagatinaa. Hojiilee Ramadaanaa keessaa hojiin saddeettaffaadhaa Qur'aana qara'uu heddummeessuudha. Akkuma waliin beeynu ji'ni Ramadaanaa kun ji'a Qur'aanni Rabbii itti buufame. Kanaaf Ramadaana keessa Qur'aana qara'uun sawaaba guddaa qaba. Yoo Rabbi siif laaffise Ramadaana keessa yeroo 10 khattami. Yoo hin dandahin yeroo 3. Garuu hadaraa obboleessa kiyya yeroo takkaa gadi hin dhiisin. Kanaaf obboleeyyan kiyya kabajamoodhaaf qaalii, baatii jabduu tana keessa dalagaalee gaggaarii hunda saammachuudhaan Rabbii keenyatti haa dhiyaannu isiniin jenna. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dandeettii fi rahmata isaatiin warra dalagaalee Ramadaanaa cufattuu fayyadamee guyyaa qiyaamaa milkaa'u nu haa godhu. Asuma irra dhaabna har'aaf. Wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Ramadaan, Ramadaan, Ramadaan yaa.